argine argees kanaan suphine ilkee onnee koo hiddee kan qalbiin kootiin cabdee qaba namni naan argine argees kanaan suphine ilkee onnee koo hiddee kan qalbiin kootiin cabdee ilkee onnee koo hiddee kan qalbiin kootiin cabdee. Eegee daalacha tufaa beenya geesse milkiini beette addunyaan bifa qabsoo keenya qeerrotu ba'ee lallabe kan wayyaaneen bira ga'uu dadhabe. Eeyyee oduu gammachiisaa jiraattota isteeta Waashingten DC, Virginia, Meerilaandii fi naannoo isheetti argamtan hundaaf waldaan Maccaaf Tuulamaa dhaabni gargaarsa namaa Bitootessa yookiin Maarchi 24 2018 sirna affeerraa irbaataa fi fundraising yeroo qopheessu gammachuu guddatu nutti dhaga'ama. Akkuma beekamu waldaan Maccaaf Tuulamaa waldaalee gargaarsa namoomaa biroo wajjin ta'uudhaan ilmaan Oromoo rasaasa wayyaaneetiin miidhaman kan du'e awwaalachaa kan hafe yaalachaa haadha Oromoo imimmaan irraa haqaa as ga'uun isaa ilmaan Oromoo keessatti abdii guddaa horuu fi madoo fi reeffa qeerroo Oromoo akka waraabessi hin nyaanne godhee jira. Kanumarraa ka'uudhaan lammitu lammiif qoricha jechuun haalli qabsoo qeerroo Oromoos bifa jijjiirrachaa waan deemaa jiru dursee of qopheessuun dirqama isaa waan ta'eef Maarchi 24 waamicha hawaasaa gochuun sirna galii sassaabuu yookiin fundraising fi affeerraa irbaataa waan qopheessee jiruuf hawaasni Oromoo naannoo DC, Virginia, Meerilaandii fi naannoo isheetti argamtan maatii keessan qabattanii affeeramtanii jirtu. Kana malees ilmaan Oromoo fageenya irraa dhaabbataan nu gargaaruu barbaadan karaa weebsaayitii waldaa Maccaaf Tuulamaa fi GoFundMe irratti qooda keessan akka baatan gaafachaa inni naannoo Waashingten DC, Virginia fi Meerilaandii naannoo isheetti argamtan maatii keessan qabattanii xiqqaaf guddaan jenne tokko osoo nafne gaafa guyyaa jabaa gaafa guyyaa sabaa akka nurraa nafne akka achis hin dhabne jedha waldaan Maccaaf Tuulamaa. Guyyaan isaa Bitootessa yookiin Maarchi 24 2018 galgala sa'a 6rraa hamma halkan walakkaatti. Teessoon keenya 4250 Harwood Road North East, Washington DC 20017. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsi bilbilaa 2408763268, 2023419535. Hello jechuu hin dagatinaa. Koree qindeessituu walgahii hawaasaa waldaa Maccaaf Tuulamaarraa. Hiyyeessa gabuu bulaa mar'ummaan guduunfate jooree dafqamaa dhabee dhugaan duraa jallate. Firdii sirriin okkolee imalli isaas bushaa'e somni sobaan dorrobeeti iddoo dhugaa of kaa'e. Gubateera, fiigaa. Fiigi, fiigi. Utuu boo'u utuu iyyuu qalamaa inni tokko utuu cabsu Hiriira gadhiisaa deemi. Muudamaa biyyi lafaa isa kaaniif hin arjooma isa kaaniif miidhama maali beekaa garuu isa argateefis isa dhabeefis guyyaan firdii tokkuma. Isa tokko waamee teessisa barcuma qabee isa tokko dhiqaa darbataaf maaddii rarraabe inni tokko sobaan ol galee harkaan gaallabee inni tokko imimmaan dhugaa dhugaasaa dhabee maltummaa garaa wal wal caalchisu yoo dhugaan ilaallee leenjii dhugaan ibsu eenyutu darbee. qajeelcha murtoo biiftuu garasii garaan dhugaaf dhukkubee gatii qaba gaafasii hundee malaammaltummaa garaa wal wal caalchisu haroo dhugaan ilaallee leencii gudaannisu eenyutu darbee qajeelcha murtoo biiftuu garasii garaan dhugaaf madaa'ee gatii qaba gaafasii. Hundee malaammaltummaa garaa.